ሰውነቴ እየቀነሰ መጣ። እኔ ህመሜን ለሰው ማሳየት አልፈልግም። ማስተር አብነት ከበዳን ንቁብሰታ የሮ አማ ኡመተ ኢትዮጵያ ሁንዳን ዋቀት አመንተና ከዳዳ ወንድሜ ማስተር አብነት ፈጣሪ ማለት ጋይስ አዶናይ ሳማ ጅሩተነቲ መነ ሂዳራ ገዲፈሙዳን Yoo harka foonii kabajamtoota furdiftoota machuu kolfa jirtu akkamisi naguma miti jirtu joggarraan keessan daakaa jira iyya facceeno daakaa jira ati be akkam uqqattee talaate fe maalini maadaamii keetu siin taani moo maalini hin uqqattee akka tokko nyaadhu uqqattee akka tokko Egaras video kabrati David jira ku beeko video barso bashannal siso kan irratti dubbaton baay'ee hedduu isaa qabadeetan feetan jira maliga warreele ara tatani kara channel kana dhuftan subscribe gochuun maatii channel kana taasiniin jedha warreele kanaan dura subscribe gootanii jirtan video kanas like gochuun jalqaba beeto likein keessan baay'ee na fayyada namoota hedduu rakka gogoodha እና share maa ጓደኛን qabdanu Hiriyaan qabdanu hiriyaa keessaniif share godha waliin bu'aara waliin korfa qobaan korfina maal taatanii qobaa korfitu dhiisa waliin bareedaawa maalumaafu galatoomaa gara viidiyoo Sigacha nama ijoollee guddisuu hin dandeenye manni mashataa ijoollee keetii samsama meera bakka samsama meera mana sireerra ati haadhoo koo qubii kan faltamu maanni akkasii samsama meera arbaa kaastee ishigiin kun ka'ee jennaan wanta biraatu dalat baggamna kaatiin kaaytu samsama meera bakka samsama meera tokkoffaa gibira kan falaan jirtu lammaffaa mana argaa hundumaa irraa si dhabaa hin jirru samsama meera si jecha ijoollee guddisuu hin dandeenye ijoolleen kee mana mashataa jirti mana shaayii ijoollee keetii manni mashataa ijoollee keetii manni farsoos ijoollee keetii samsama meera maal taatanii meeshaa koo shagdu samsama meera atiin kaaytu gana ashaguutti sirraa Manni kireeffamu jiraadhe barreeffameera san kireeffachuun barbaada. Abbaan gaafadha. Abbaa! Oo! Manni kireeffamu jiraayi? Manni kireeffamu jiraayi garuu ijoollee shamarranii moo ijoollee dhiiraa? Dhiiradha. Dhiiraa fi shamarranitti malee hin kireeffamu. Maachuudha? Maanni shamarranitti malee maal yaaddu shamarranitti ni maal qabu? Maanni shamarranitti akkam shamarranitti maal yaaddu waan akkasii maal sirbaartati humna? Hinko. Kan keessan. Abbaa barbaadde itti kireeffachuu dandeessu. Kan keenya? Kan keessa. Maaf arra babaddare? Wanta kun. Waan nama kana si fakkaatu? Namni dogoggora. Abbaa kun namni dogoggora. Agartee ta'e kan? Kanaaf deemne fiti. Abbaa barbaadde itti kireeffadha. Abbaa barbaadde. Kasha dabbe ስላለ ስትነካ በዚህ ሰዓት ለኔ የሚያስፈልገው ኢትዮጵያ እናቶች ኢትዮጵያ አባቶች ወጣቶች ሁላችሁም በየእምነታችሁ እንድጸልዩልኝ እፈልጋለሁ ሳልፈልግ ሰውነቴ እየቀነሰ መጣ እኔ ህመሜን ለሰው ማሳየት አልፈልግም ሰው እንዲያቀብኝ አልፈልግም ቪዲዮ ከና ሼር ኮፒ ሊንክ ሪፖስት ጎዳ አከስማስ ኦበለስ ኸኝ ደርገጌስ ነመጋሪ ሃዶሊ ዱኮብስተን ያልቺሱ ከረከተን ገርጋርሲሱ እረቲ ግተ ህንቀምኔ ማስተር አብነት ከበደ ዲቤ ቆራኖዳል ሂን አርከምኔ ኸማለከተ ሂንቤከምኔ ዱኮብሰቻ ጅራ ሃዶሊን ኢትዮጵያ ሁንዲ ረቢና ከረዳ ጀቹን ዳመቴ ማስተር አብነት ከበደ ነማ ከሚያከተ ኢስኑኒ ቤቱ ቪዲዮ ከና ሼር ኮፒ ሊንክ ሪፖስት ጎዳ አከስማስ ሁንዲ ኸሰን ኦበለስ ኸኝ ረቢ ሲያፈይሱ ጃኒ ዱአይ ጎዳ ዳፊ ፈያ ፊ ወኒ ቻሌንጅሩ ረቢ ፈያ ሰቲሳ ሃዲ ቢሱ መታመሜን የነገርኳችሁ እንድትጨነቁ ፈልጌ ሳይሆን እንድትጸልዩልኝ ስለሚፈልግ ነው ይሄን ቪዲዮ ኮፒ ሊንክ ሼር ማድረግ እንዳትረሱ ለደግ ወንድማችን ማስተር አብነት ሁላችሁም ጸሎት አድርጉለት አላህ ወደ ጤናው ይመልሰው ሰላም
Master Abinat Kabbadan ni dhukkubsata. Yeroo ammaa uummata Itoophiyaa hundaan waaqa itti amantannaa kadhadhaa jechuutti jira. Namni kun nama tola ooltummaadhaan Itoophiyaa keessatti beekamu kan amantiidhaan nama hin qoonne kan sabaan nama hin qoonne abbaan rakkataa abbaan miskiinaa nama dhukkubsate bira kan dhaabatu kun yeroo ammaa dhukkubsatee dhukkubbii hin beekneen rakkachuutti jira. Uummata Itoophiyaatiin du'aayinaa kadhadhaa jedhaa jira. Dhageeffadhaa waan inni jedhu. ከኔ ከጤና ሁኔታ ጋር ተያይዞ ባለው አጠገቤ ላይ ካሉ ሰዎች ምናልባትም የሚወጡ ነገሮች ይሆናሉ ብዬ አስባለሁ። በእኔ ምክንያት ግን ማንንም ሰው ማስጨነቅ አልፈልግም። አንድ የሚያምነው ነገር አለ። እግዚአብሔር ሁሉን እንደሚችል የውስጤን ህመም እሱ እንደሚፈውስ ሰው ፊትን ያያል፣ እግዚአብሔር ልብን ያያል። አጥለው ሰውን ስትረዳ የሰዎችን ህመም የሰዎችን ስቃይ ደርሰ መከራቸው አጠገብ ላይ ስትቆም ልክ እንደኔ ሌሎችም እንደዛው ናቸው። ፊታቸውን ስታይ ወጥተው ሲገቡ ለሌሎች ሲተርፉ ለነሱ ይበቃቸው ይመስላል። በዚህ ሳምንት ውስጥ በአንድ ወር ባልሞላ ጊዜ ውስጥ 5 ሰው በጣም የህክምና ወጪያቸውን ላይቭ ላይ ቁጭ ብለን ከደጋግ ኢትዮጵያውያን ሰብስበን ወደ ህንድ ሀገር ሄደው እየታከሙ ያለው አሉ። በቅርቡም የሚሄዱ አሉ። በብር ሲተመኑ ብዙ ብር ነው አይደል? ከብር ወደ 30 ሚሊዮን ብር አካባቢ ተሰብስበዋል። አንድ ሳምንት ግን መቀመጥ አልችልም። ለነሱ እኔ እርዳታ ሲሰበስብ ቁጭ ብዬ አይደለም መቀመጥ አልችልም። መቀመጥ የማልችልበት ምክንያት አለ። እነሱ ደግሞ ተፈውሶ ሲመጡ እኔ በረታለሁ። የነሱ ገንዘብ ተሰብስቦ እያለቀሱ የነበሩ እናቶች፣ እያለቀሱ የነበሩ አባቶች፣ የአንገቱን የደፋው ወጣት አንገቱን ቀና ሲያደርግ ያቺ እናቷ በኩላሊት ምክንያት ታማ ስታለቅስ የነበረች እህታችን ሳቋን ሲያይ እኔ ልብ ይበረታል። የኔን ህመም እዛ ጋር ረሳለሁ፣ የኔን መታመም ረሳለሁ። ግን ደግሞ ሳልፈልግ ሰውነቴ እየቀነሰ መጣ። እኔ ህመሜን ለሰው ማሳየት አልፈልግም፣ ሰው እንዲያቅብኝ አልፈልግም። አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ስጋ ያሳያል። ትልቁ ችግር እሱ ነው። ጃኬት ብትደረብም ይታያል፣ ውስጥ ያሳያልና ጸልዩልኝ። እኔ የኢትዮጵያ ህዝብ አንድ የሚማጸነው አንድ ለኢትዮጵያ ህዝብ መናገር የሚፈልገው ከእግዚአብሔር በታች በእናንተ ጸሎት፣ በእናንተ እንባ፣ በእናንተ ምርቃት ነው እስከዚህ ያለሁትና አሁንም እግዚአብሔር በዛ መንገድ ያቆመኛል ብዬ አስባለሁ። ወንድሜ ማስተር አብነት ፈጣሪ ይማርክ። መታመምህን አሁን ገና ሰምቼ በጣም ደነገጥኩ። ፈጣሪ ጨርሶ ይማርክ። እኔ ምንም ነገር የሚለውን ነገር ሰጥቶኛል። ለሰው ህመም ስትጨነቅ ጎፋ በነበርክበት ሰዓት እያመመ እንደነበር ሰምቻለሁ። ግን ይህን ያህል የበረታብህና ደብቀህ እስካሁን ዝም ብለህ የኖርክ አልመሰለኝም ነበር። እንግዲህ እኔ ምንም ምለው ነገር የለም። የድሃዎች አባት ፈጣሪ አላህ ይማርክ፣ ጨርሶ ያድንክ። በጣም ነው እንግዲህ የሰው ልጅ ለምን ታመመ አይባልም፣ ታሞ ይዳን ነው የሚባለው። ወደ ውጭም ልትሄድ እንደሆነ ሰምቻለሁ። ፈጣሪ በሰላም ወስዶ ጨርሶ ምሮ ይመልስ ነው የምለው። ወላሂ አም ሶሪ፣ በጣም ነው ያዘንኩት። ሁላችሁም ጸሎት አድርጉለት፣ በመታቁ ቋንቋ ሁላችሁም ጸሎት አድርጉለት። Dhibee hamaadhaan qabamuun rakkachaa kan jiran Maaster Abinnat haadholeen Itoophiyaa akka isaaf waaqa kadhatan gaafate. Gara laafeessi Itoophiyaa Maaster Abinnat miiliyoonota akka fayyanii jiraatan godhaniis amma dhibee hin beekamne faana qormaata keessa galuu ibsan. Maaster Abinnat Kabbadaa miidiyaan hawaasummaa akkamiin jireenya lammiilee dadhaboo akka jijjiiru nama gochaan agarsiise yoo ta'u, namoota dhibamanii rakkatan waliin dhukkubsataa, haadholee rakkoon boochiftu waliin bo'aas turan. Miidiyaa hawaasummaatiin gargaarsa walitti qabuun miiliyoonota fayyaa dhaban akkasumas ammoo hongeedhaan miidhaman rabbii gaditti
maallaqa walitti qabee akka wallaanaman taasisuu danda'eera. Booranatti wayita hongeen buutu namuu dursanii namoota ummata sanaaf dhaqqabaniif addunyaan akka argitu godhan keessaa Master Abinnat tokko turan. Itoophiyaatti tokkicha gara laafeessa jedhamuudhaan miiliyoonota biratti kan jaallatamu Master Abinnat amma garuu ofii isaatiifuu dhibee hamaa irratti akka kufe turtii miidiyaa biyyattii AMN waliin taasisee mirkaneesseera. Dhibee isaa bal'inaan kan hin ibsine Master Abinnat nama rakkateef yeroon gargaarsa walitti qabu taa'uu hin danda'u jedhan. ለነሱ እኔ እርዳታ ሰበስብ ቁጭ ብዬ አይደለም መቀመጥ አልችልም። Nama dhibameef rakkate meeqa waliin rakkate lafaa kaasuu kan danda'e Master Abinnat faallaa kana sababii waa'ee dhibee kootii dhoksuu barbaadeef nama rakkisuu waaniin hin barbaanneefi jechuun dubbataniiru. Master Abinnataaf gaafii miidiyaa biyyattii waliin taasisaniin baatii tokko osoo hin guutin birrii miiliyoona 30 ta'u walitti qabuudhaan namoonni 5 gara biyya Hindii deemanii akka yaalamanii deebi'an taasisuu danda'eera jedhan. Anama dhukkuba qoratamee hin beekamne keessaan jira. Dhukkubni na dhiphisu kun qorannoodhaanis hin argamu. Ofii kootiifillee of dhabaa xiinsammuudhaanillee miidhamaatiin jira jedhan. Afgaafii kanaan በምርመራ የማይታወቅ ታማሚ አንተ ትሆናለህ። ብትመረመር በሽታው አይገኝም አንተ ላይ ህመሙ አይታወቅም። Guys, Adonai saamma jiru tanatti mana hidhaarraa gadhiifamuudhaan haadha isaatti waliin akka argitan kanatti wal arguu dandeetti jira. Kana wal qabatee egaa tiktokoroonni hafanis kan isaa waliin hidhaman kan akka Jaaniitis mana hidhaatii guyyaarraa gadhiifamuu danda'anitti jira. Sababa dallaaltichi Dubaay kun maallaqa isaa guutuu nyaateef rarraasee of ajjeese. Viidiyoo kana sheer koppii link riipost gochuun hanga xumuraatti nu dhaggeeffadhaa. Akkasumas nama kan nu barbaada. Namni isin suuraa asirratti argaa jirtan dallaala Dubaayidha. Maqaan isaa Ahmad Gabayyoo jedhama. Bakki dhaloota isaa Arsii Asallaa magaalaa Digaaluu Qidaameeti. Akkasumas obboleessi isaa immoo Abdurrahmaan Gabayyooti Finfinnee jiraata. Akkasumas Abdii Gabayyoo Arsii magaalaa Digaaluu Qidaamee jiraata obboleessi isaa jechuudha. Dallaaladha. Ilma keenya biyya raasii fida jedhee Dubaay keessa ta'e abbaa keenya tokkorkaa qotiyyoo gurguree waan inni ittiin ilmaan isaa jiraachifatu maallaqa guutuu harkaa fudhatee ka'e booda sin beeku jedhee jara bilookee irraa cufatee abbaan qotiyyoon ilmaan kiyya daa'imman ittiin jiraachifadhuun gurguree ilma kana Dubaayitti ergadhee jireenya narraa jijjiiruu maallaqa itti kenne maallaqa narraa fuudhee na bilookee ilmaan koo kun gaafa namni midhaan haammatu midhaan namaa geesse teessee natti boosu irra ofan ajjeesa fala dhabeeraa jedhee of rarraasee abbaan mucaa of ajjeesee jechuudha. Namichi kana godhee namichicha kanaa jechuudha. Bakki namichichi ijoollee Arsii Asallaadha. Akkuma dhasitti magaalaa feenyuu. Egaa magaalaa Digaaluu Qidaameeti bakki kun bakka dhaloota isaa bakka maatiin isaa jiranudha. Inni ofii isaatii Dubaayii jira. Abbaan of ajjeese kun ilmi kan koo deemee jireenya gadadoonarraa hajijjiiru jedhee qotiyyoo qabu qabeenya qabu guutuu gurgureetti kenne jechuudha. Eega maallaqa of hirkaan gaatee isin hin beeku jedhee bilookee abbaan gara itti goruun qabu ilmaan koo booda beeloftee boossee imimmaan si argurra qotiyyoon ittiin nyaachifadhus gurgureeraan ofii baafachuu jedhee of rarraasee jechuudha. Namichichi kun amma Dubaay keessa jiraata. Qaamonni seeraa Itoophiyaa biyya keessa jirtan suuraan isaa kunooti waan ta'eef obboloota isaa suuraa maqaa isinii kaaseera waan ta'eef Finfinnee keessa ka jiraatus tarkaanfii akka fudhatanii waan kana eenyu gootanuu fi akkasumas namoonni Dubaay keessa jiraatan namni kun akka waan nama ajjeeseetiin nabsa gadaayin akka nuu qabamu waamicha isinii taasifnaa jechuudha. Mucaan isin asirratti argaa jirtan kun immootii ka abbaan isaa of ajjeese Dubaayin naqa jedhee karaatti hafee rarra'ee hafeedha jechuudha. Saamicha gozii kana dallaalolti Dubaay taasisaa jiru. Saamicha kana mootummaan agatee dhaabsisuuf yaalaa jira waan ta'eef namichi kun akka maallaqa mucaa kanaa deebisuu fi maallaqni kun ijoollee yatiimummaatti hafteef akka galu waamicha oromummaa isin gaafanna. Ka Oromoon eessa jirtan dhimma kanarratti akka hojjettanii nu gargaartan kabajaan isin gaafanna. Ulfaadhaa galatooma. Waan jaalallee hin qabu dirqamaa miti. Kanaaf yeroo dhiyootti albamii isaa lammaffaa wajjiniini gifti dirree isaa fudhatee dhufa jennee abdii guddaadhaan eegna leencoo yerootti. Ani immoo kan albamii kee keessaa kan natti mul'achaa ture sin baasuudha, sin mararuudha, na komattaareedha. Albamii kee kana keessatti immoo sirbi na yaadattaa laata jira. Waa'ee ishee paarti fooriin isa natti fakkaata iyyuu inuma. Waa'ee ishee akka carraa ta'ee na komattaarratti hafe. Maaliif nama biraati jechuudha isheen na yaadattaa. Na yaadattaan immoo nama biraa isaaniifis ta'uu danda'a. Ishii sin baasuu irratti nagattee deemteef natti fakkaata isheen. Akkas hin ta'in hin nafu waan season 4 wayii fakkaata paarti fooriin na yaadattaa laata garaa nyaateen laata. Na yaadattaa laata akkamittiin yaadame. Lalisaan ishee irratti xiyyeeffateetu barreesse.
reef naa dhufe kan ammati jette kun. Egaa viidiyoon arraabsanii qabadee dhufe kana fakkaataatti bohaartaniitu itti bashannantaniitu jedheen abdii qabaa. Amma viidiyoo kabiraatti walitti deebinutti nagaa naa ta'a isiniin jedhaa galatooma.